Garuu intala akkasitti qoma dhabattee Bahaar irraa yoo naa Bahaar isii osoo hin ta'in dhalaa hedduu jaalata. Dhalaan jaalattu Bahaar kannaa rabbii kannee fi dhalaan hundi biyya gatee jaalattu yoo fuudhe maal qaba? Atuu jaalattee tuma heerumte. Isiin jaalattee yoo heerumte biyya namaa jirtanii. Amma xiyyaa fi kana walitti ni hidhe. Ooyiruu keessatti hin fuune. Kanas. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota chaayinaal qophaa'uud kami nagaya fayyaa nageenya koo kan irraa burqee bakka isin jirtan maratti isin haga'u. Ulfaadhaa kabajamtoota kiyya kan biyya addunyaa marara jirtan har'a maaliif dhufee jechuun keessan hin oolamu. Dhimma obboleessa kiyya saahiba kiyya qaalii Bahar Sufiyaan fi Fatiyaatu Dumaashii tiyya qaalii waa'ee isaanii kana hedduu miidiyaa irra deemaa jira. Anasilleen turree radaan ture. Ara dhimmuma isaanii kanaaf radaa irraa ka'ee dhufe guyyaa 15 magaalaa tana keessa hin jiru. Dhimmi isaanii kun hedduu na ajaa'ibsiiseetiin namoonni baay'een waa'ee miidiyaa irratti sooshaal miidiyaa irratti ajandaa godhatanii waa'ee isaanii kana facaasanii oofaa jiranii. Waa'een kun hedduu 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 na rakkiseetiin waa'uma isaanii kanaaf an radaa irraa ka'ee dhufe. Amma kun mana baariin jira. Asitti waa'uma kana uumee Fatiyaa asitti dhaqee gaafachuun qabaa jeetiin. Baarillee mana hin jiru. Ba'ee jira manarraa torbaan ga'ee jira na fakkaata akkan argutti miidiyaa irratti. Isa lola nagaranillee bilbilee fi mee uuma kanaa hoo akkamitti Fatiyaan Bahaar maal irratti Bahaar manaa ba'ee namoonni dilli miidiyaa irra jiru kun Bahaar haasa'uu danda'e. Ajandaa maaliif godhatan? Namoota hedduu yuutuubii fi karaa feesbuukaatiin waa'ee Fatiyaatii fi waa'ee Bahaar haasa'aa jira. Bahaar maal balleesse jechuun keessan hin oolu. Wanni Bahar balleesse ni jira moo hin jiru? Bahar wanni inni balleesse maali? Dhalaa fuudhuun waan haaraya miti. Akkaan miidiyaa irratti agarutti Bahar dhala fuudhuu deemaadha ka Fatiyaan itti manarraa baafte, ka itti ariite. Ari'amee jira. Torbaan keemma saahibni kiyya Bahar kaala jiru. Waa'een kun na rakkisee hedduu na aarsee na aarsee na aarsee na aarseeti wallahi mataa na dhukkubee radaa irraa ka'ee dhufe. Mee amma mana Bahariin jira. Bee akkatti bee'uu baasan sababni dhala fuudhu deemaadha Fatiyaan katti baaste. Fatiyaa waan kana nama harka keessaa qabu moo? Fatiyaatumaa mana kanarraa ari'e moo? Baariitu Fatiyaan rakkisu haadha ilmaanii hin rakkisu jee irraa be'e moo? Waan kana Fatiyaan Baar ba'uu irratti gammachuu qabdi moo? Akkamitti dhaabbattee torbaan guutuu abbaa ilmaanii abbaa Hamzaadhaa ala baastee teessee mana itti eeydi? Ajandaa namni qilleensarraa godhatu kana quba qabdi moo quba hin qabdu? Akkamitti namni ajandaa godhatee waa isaanii gama miidiyaatiin gama yuutuubiitiin yuutuubaroota hedduu waa'ee isaanii maxxansee gadhiisu jira. Sirriidha wanni kun sirrii miti. Keessaan namni ufxachuu qaba malee Fatiyaan Bahar namaa hojii tumsoo taatee manarraa baasuun sirrii miti. Akka kiyyaatti gaa akka namaatti hin beekne an akka kiyyaatti ana sirrii miti. Godhuun qabdu waan kana Fatiyaan baasuun qabdu Bahar. Saniifuu Fatiyaan niin dubbisaa haa dhuftu mee akka isin nan jettu niin ilaala. Bahar fuudhuun waan qaanyii miti dhiirti dur jirtiin ni fuuti. As kaameeraa lafisitti dhoksee amma isin yaama walumaan nu hordofaan isin jaa kabajamtoota kiyya ulfaadhaa. Fatiya. Madam Zaa. Eessa jirta? Dhufe Ibrahim. Akkami nagayaa? Hosseen mee? Seen kottu. Ibrahim. Akkami? Akkam. Nagayaa? Fayyaadha. Fayyaadha kottu ta'e. Nagayaami. Akkami? Haa yoom dhuftee? Yommuu kan illee minillee. Idaan dhufe. Ida. Akkam Nagayaa nagayaa. fayyaadha? Fayyaa. Fayyaa jirra jirtanii? Jirra alhamdulillah. Akkami? Nagayaa. Akkami ijoolleen nagayaa? Fayyaa danti nagayaa. Nagayaa Hamzaan faanis? Nagayaa qaban. Sitraa, Sabaa, Wabii, Nama ijoolleen nagayaa. Nama nagayaa. Sabaa fi sitraan nama hojii hadiiqaa qotanii. Wabii fi Hamzaan ciisu jira. Aboo. Akkam gandi keessoo? Fayya wallahi. Akkam mucaanis? Nagayaa Gatee. hundinuu nagaya qabna. Ani achi baane dhiyoo tana ififuu hin Ani as dhaqqabne. jiru bara dhiyoo tana haa radaan jiraame. Dhiyoo tana dhaqeetin mana radaa kutee naan jedhani. Aye. Akkasin naa himanii radaa kutee naan jette iftuun. Nagaya qabdaati. Dhufeetin itti hin deebine illee yaaboo dhalte isillee biratti hin deebine ani ififuu mashquula ijoollees kophaa dhiisee hin deemu jee. Kanaafuu gara bal'ina gola gararaati. Awwa dubbii takkaan na aarsee na aarseeti wallahi irra radaa irraa ka'ee dhufe. Silaa Dubbii akkam? niin dhufa jeelleen kaane amma. Silaa torbaan takka boodaan dhufa. Dubbii miidiyaa irraa Oromoon oof jirtu tun. Baarii fuudhe jedhanii asi qilleensa irraa namni cuftee ajandaa godhatee haa yuutuubii haa feesbuukaan haasawaa jiran tun. Salphaan taata. Salphaan taa'e miti bartu dubbii jabduudha. Akkamitti Bahaar kabajaa Ati ta'e. ammaa garte isa. Aqaan inni uummata naa miidiyaa irratti agaramanii as jira isin bira. Jechuun gaa san namni banee kan dhaga'een hin qabu turtu samar torbaan dabree dubbiin ka deemu jirtu. Duba torbaan guutuu innis ala jira. Akkamitti abbaan isaa abbaa ilmaan keetii qaamota 15 guutuu hojii jirtu dhalaa jettee Bahar mana irraa ariite sirrii goote. Ani moo? Maaliif ati inni bahar manaa boosaa siyaasa moo dubbiin tun dura hubattee dubbii tana keessa ilaalte? Hubadhe kaa miidiyaa irratti na garaa isin dubbisne garuu. Miidiyaatti agarte Fatiha waan kun ni jira moo hin jiru otoo hin gaafatin akkamitti manarraa bahee abbaa Hamzaan manaa boosanis hin ta'ini? Naan taane kaa akkamitti naan taane. Manaa boo wayi Fatiyaan dirqii nyaara ta'e wal dhabne wal dhabuun numa jirti jaarsaaf jaartiin wal dhabanii arrabaaf ilkeen wal dhaba garuu wal dhabbii san keessa inni ani haadha ilmaanitti ilmaan wajjin ala hin tolu ani mana namaa keessa hin tola ganda keessa hin deddeebi'u ilmaan wajjin namni ilmaan wajjin guyyaa takka na bulchuu hin jiru inni dhiira immoo bakka fedhe dhaquu ni danda'a kan duukaa buluu ni danda'a dhiiraaf dhalaan tokko miti. Dhugaa Amma isaan ilmaan inni hin deema namni ilmaan hin deemu rakkoodha. Dhiira dhalaan Sanii fi inni san hubatee baheemi. Amma dhiira dhalaan dhugaa tokko miti. Heera Oromoo qabdu heera nuti qabnu keessatti dhalaan jaarsa manarraa ni eregini yoo fuudhu. Ani wayi narraa yeroo san aaree wal dhabne narraa sirraa hin deema sirraa hin deemaan jeen ani garuu yeroo san ilmaan keessa taa'e naa sirraa deema. Innis kala isaati ilmaan wajji taa'e anaa sirraa baha. San aara yeroo san walitti aarree dhugaa aaraan hin jeen narraa deem hin jeen san taate waan taate bahee heera Oromoo wanti nuti amma ani haadha ilmaaniiti biyya ala namaa keessa jirra. Heera Oromoo jettus biyya kiyya haadhaaf abbaa kiyya bira hin jiru. Sila haadhaaf abbaa kiyya bira jiraadhe kayitiin ilmaan kiyya gurguradhee karaa qe'ee warra keenyaan dhaqa. Biyya namaa keessa immoo eessan dhaqa? Inni intala isa mana kana fide intala lilii. Dhuftee as turte. Si bira fide inni. Turtee as turte. Isaa fide moo isii. Akkatti dhufte waan nutti beekaa. Na bilbilteetiin anaa fuudhe karaarra. Mana jijjiirattanii jaan jettee baadiyyaa dhufe jettee naa fuudhe. Si fuudhe. Ee naa fuudhe mana Haa kana. gisee dhufe isaa hojii haasa'uu galte moo isaaniin fudhayyuu galte moo. Ibrahim dubbii tana biraatti sirrittuu hin hubanne. Miciyyoon hiccitii asuma mana kana keessa teessee otuma jettutu waa babbaasuu eegalte. Eegasis balloon gaafatee akka irraa baasee baasee dubbiin ni jirti. Isii Ni bira ni heeruma jirti dubbiin. Ni heeruma jette jette gaa'e. Jettee ni Ani heeruma. baarraa ilaarraa jechuu jirti qoma dabattee ani baarraa waan na hambisuu hin jiru jechuu jirti. Yoo fudhe duuba rakkoo qaba. Yoo fedhe rakkoo qaba. Eh. Sanumaan wal dhabnee mee naaf inni. Egaa yoo fuudhe shari'aan teenyaas fuudha jette. Heera Oromoo namayyuu ni fuudhe jaartii lama sadii afurii ni fuudhe. Sanni beeka. Yoo fuudhe Shari'aa duraanis rakkoo qaba. beekeetiin duraanis hayyamuufii ture. Intala kana moo hin fuudhe baara. Duba ati duraanuu baarree fuusicha Intala akkanaan fuudhu ree. Ani du'eeti dhaga malee intala akkanaan fuudhu. Intalti maal taate ni jaalatte malee badii nama jaalachuun. Badii nama namni kabajaa nama qabu xiqqoo nama kabajaa qabu yoo taate dhugaadha. Intaluma adaba hin qabne intala kabajaa illee hin qabne akkam fuudhee akkam wajjin hin jiraadha. Duba yoo fuudhe badii qaba haa fuudhu kaa shari'aa jee fuudhuudha. Ibrahim ka fuudha isaa hin dubbanne ka fuudha isaa dubbachuutu hin jiru. Intaluma akkanaan fuudhudha kalas. Ni hin fuudhu baraaruma booda. Intalaas hin ta'ini. Intala ni hin fuudhu ganaa bara. Yoo fuudhe dhiira maali? Hin fuudhu gana. Fuudhuu qaba. Hin fuudhu gana. Maali fuudhuun? Abbaa ilmaan keetii abbaa ilmaan afurii dhalaa jecha manarraa ari'u. Dhalaa keessaa hoo mana kee atummaa dheetii alaa fuutu. Ani Bahar manaa na ariine. Ibrahim wal dhabne ka'ee kute. Ariite kaa ajandaa miidiyaan guutuu kun afaan dubbachuu jira. Ajandaa warra godhatee godhatee malee ani manaa na ariine. Wal dhabne yeroo san Bahar aaraan kutus deebi'ee waa hunda Nama jaalattee amma nama baarra ijaartee gisee baar manaa baaftanii. Anaa nama jaala Ibrahim ati amma bara akka nama tokkotti anumaa'uu anumattuu xanattuu badii muru jirta. Si eree dhagee qumaan Akkamitti na ari'an? Fatii mana irraa baasee fuudhuuf deematee ariitee jan ajandaa godhatanii warra miidiyaa hundaa hojii ol taatee. Ani amma akkana kan lafaa kaatee badii nam murta. Miseensa irra ijaarrattee magaalaa tana keessatti. Miseensa maali? Balloon miseensa keetirraa tokko nama hunda irra ijaartee jirti. Balloon nama haqaati saniif jibbitan. Haqa akkam? Balloon nama haqaati. Silaa haqa ta'e isa Waan mana jiru hunda deebisa. ibsu. Isa mana deebisa silaa haqa ta'e. Ha? Silaa haqaan deeme isa mana deebiseeti yoo fuudhe isaa fuudhu Sana isa godhe olaafaan deemee maal mana deebisare. Dhalaa yoo fuudhe. Iccitii kana baasurra balloon komatameeti ififuu komii keessa jira mana kana keessa akkam Balloo deebisa? qofaa miti namni hedduu yuutuubii irratti waa'ee baar dubbachuu jira. Waa'ee San dubbachuu dhimma irra jira. godhatee haasa'e isaan isaaniif beeka ani immoo gama kiyyaan ani Bahar manarraa bahee jeetis lolatti kaasee yeroo san aaraaf jee yeroo san taa'ee Sitti tolee amma tasgabbeessee. gidduu taa'uun mana namaarra deddeemu sitti tolee. Sitti tolee akkam jechuu jirti isaa Ibrahim? Dhalaa achi hin baasini haa deemu haa fuudhu yoo fuudhee sun fuusifna maal rakkoo qaba. Ayyaay. Dhalaa achi akkam ariitaa? Ani naarri dhalacha. Kaleessa asumaan inni fuusachaa ture bara dabrees bara. Ammas ani dhalaa jechaa Bahar manaan baasee. Dhalaa achi hafe miidiyaa hunda dubbii jira. Miidiyaan maaliif beekan? Miidiyaan waan waa'ee anaaf bar maaliif beekna? Waa'ee Beeknaan kun yuutuubaroota yanii yuutuubiin cufti namni cufti suuraa isaatii fi waa'ee keessan ajandaa godhatee irra marachuu jiraami. San dhimma isaaniiti garuu ani mana irraa waan aareef yeroo san aare garuu akka nama aaree tokkos aare yeroo san sila aara sanis tasgabbeessee inni amma aala bahee afuu sanitu ani waan biraan fidu jira. Ala biyya fuudha. Eh. Inni kaa sin rakkisuu manarraa sin baasuu jee beemire. Kana sin- Ati waan kana teessee torban guutuu akkamiin ilaaluu dandeessa? Sin rakkisu miti Yaamtee silaa ogguma dubbistee. san deebi'ee. Yeroo sana aara bufadhee niin bufadha aara dhufee waa hunda naa himee keessa naa ibsee mana isaa deebi'uu ni danda'a. Isumaatu bahuu sanuu isaaf ta'ee jiraan jedhan. Bahuu isaa ta'ee osoo hin ta'in namoota irra jaalattee. Amma ati na salaamuu dhufte moo waa'ee kana baruu ati bara amma anumatti badii guutuu anumatti deebisu jirta. Badii sii qabaa ukaa. Akkamitti badii qaba? Abbaa ilmaanii gabbaastee dhala fuudhee mattee ariitu. Dhalaa isaa yoo fuudhe. Dhalaa akkana isii ari'uu miti waan manaan baasne fi bee sin rakkisu jee beemi ani intala san yoo fudhe anaaf baar gana ijaan naa gabaya. Intala san yoo fudhe. Alaa fuute sumaa mi alaa irraa fiddee qabdee yoo mana. Alaa fudhan isiin beeka. Baadiyyaa Isiin fiddee. beeka ani ililli beeka ililli eessa. Jaalala Wayii iddoo biyya walitti takkaa dhufnee moo eessa wal beekna natti. Ililli yoo jaalattee heerumtee sumaan qaba kaa. Ililliin. Eekaa. Intaluma sana muraa mataa kiyya intaluma sana hin fudhu baala. Hin fuudhu. Arras boru isaa magaalaa kana keessa anaa jiruttu moo intala san fuudhee jennaan immoo anaaf baala. Kalaas. Miskiina maal taate karaa irraa ofitte yoo fuudhee mana. Miskiina taanaan. Mana hedduu qaba haga fuudhu dhiisa kaa. Ibrahim amma ta fuudha isaan irraa dhaabi. Waan dhufteef lulaaluu dhufteemi amma ta fuudhaa fi tala tanaa miskiina maal ililli maal isin si ergate? Ililli maal ergatti miskiina Duba isheen maal? dhalaadha dhalaadha Miskiina. yoo bika godhee fi gattee Moo ishee- isin warruma biyya takkaati warra saahiba takka walitti tumsitani? Biyya takka bira biyya takka osoo hin ta'in Eh. dhalaa miskiina naman qabdu jettee gisee isii roorroo irratti oofte yoo heerumte. Naman qabdu anaa roorroo Jaalata jiru isin ililli- roorroo isin barni yoo haqaanyi beene as baatee miidiyaa irra baatee sodaata akka malee arras borus bahaarniin heerumaa. Duuba jaarsa kee jaalachuu yoo jaalatte malee yoo qaba dhalaan Ani maaliif jaartii shari'aa jee. Maaliif Haa jaartii fuudhu haa. Intalti masanu sina siraata sin qabu adaba sin qabu nama adaba hin qabu. Intalti moo? Eh. Intalti miskiina hoo naamusa qabdi. Miskiina kana kana si beekale Ibrahim ani sila miskiinummaa si amma naayim hin jenne garuu intala akkasitti qoma dhaabattee bahaar irraa yoo Bahaar isii naamuste osoo hin ta'in dhalaa hedduu jaalata. Dhalaan jaalattu bahaar kannaa rabbii kanneefi dhalaan hundi gisee gatte fi jaalattee yoo fuudhe maal qaba? Atuu jaalatteetuma heerumte. Isiin jaalattee yoo heerumte biyya namaa jirtanii. Amma tiyyaa Ooyiruu fi kana teessatti- walitti ni hidhe. Ooyiruu teessatti hin fuune. Kanas tiyyaa fi ani immoo barsi hime dubbii gabaabduu intala tana yoo fuudhe ani bahaar anaaf inni waliin tolchinuu hin Nama bahaari dubbatu tokko na bira nama si dubbatu malee gamtummaa si bahaari irratti. Siyaasa namni naa dubbachuu san seen Na aarsee akkamiin na aarsee inni miskiin jedhee gisee Moo nama. asii fi bahaar saahiba ati isaaf loluu qabda. Duula irra bananii magaalaa sana keessaa yuutuubii. Namni tokko irratti wanti duulan Namni cufti bahaar Harka dubbachuun duula banuti. Ari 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 kana kami fuudhu jechuu jira. Yoo fuudhee sumaan qabu. Ari intala arinaan jaanan intala arinaan intala masanya ari. Intalli immoo simarraa mana ni qabda atis na fakkaata mana kee galfadhu Hin Ibrahim. galfadha. Kanas galfadhu. Yaa fuudhu. Kanas galfadhu hin jedha. Ililliin ililliin biyya teeti. Tamam taanaan akkami fatihaa mana sirraa ariite yoo jette yoo qoqoma qabaatte moo akkami baha fuudhu dhabe yoo jettees siif beeka. Mana ni qabda mana kee An baaris quban qabu bara moo qilleensa irra deemuu nagare malee. Duba Baaris guddaa kana akkana. gaafachuu taanu. Akkamitti deemtee adalalaa achi deemtaa sirrii miti akka kun. Ol deebi'ee immoo qottu. Mucaan deebisin tan. Mana nama dhiistee deemuun maali? Dubbii laa bara mucaa kana wanti ta'an mana deebisan laa dubbii keetii kanaatu na aarsu jira Ibrahim. Kam si aarsa? Ibrahim Abdallah Nama laa. dhugaa isinii mun feetan isin. Nama dhugaan kami dhugaa kam naa jirti sa? Wanni na aarsan duula ati namaa jijaaramtee baar manarraa ari'u radaadha namiti. Duula kami naa baasanii Baar nama yoo jirte fuudhu baase. fedhe saayiba kiyya amata meeqa jiru ijoollummaa lakaanii niin fuusaanii. Fuudhu ilillii yoo jaalatte amma isa kanaan gaafachuu ilillii tana jaalatte yoo jaalanne baar jaalanne anaa fuusisa. Sagaa fuusistaan balbala bakkeen jirus siif inninis natti hin beeyna. Akkas. Fuusisnaa mana ni qabdaa gatis? Niin fuusisa. Ni qabdaa? Ee mana niin qaba niin fuusisa. Akkamiin fuusifta iyyuu? Dhaggeeffadhu Ibrahim amma ati waan biraa jechuun jirta amma na aarsus jirta maali? Akkamiin si aarsa? Mana aarsus jirta arra bahar ilma biyyaati saahiba kiyya yoo jette isaaf tumsa yoo dhufte siif beeka. Tumsaa. Ilillinis biyya takka jette simaaf beeka. Ati dumaa ishee xiyya. Garuu ani dumaashee wanti Siif ililliin itti bitaa iyya mirgaati natti. akkasi Ee bitaa ani iyya ati mirgaati. ilillii waliin nun qixxeessinan ana ni dhiisi fadu jabba mirga as taatu ililliin garuu jaala ilillii qabaannaan bahar ilillii harkachuu qaba yoo jette siif beeka. Manas ni qabda ani ilillii mana kana kan deebisu jechuun ani mana kana deebisu miti bakkee balbala ani jiru yoo dhaabbate dhina anaaf isii takkaa jiraata. Ajandaa an wanni na haasu jiru feesbuuk yuutuubii irratti akkami bahaa dhiibbaa jira kana namni hundi irra godhee haa deemu kan jiru Abbaan haa boo'u malee haa Isii ari'u baase malee. jira isii baase qilleensa irra bultii keenya laaqe kalaas. Nama meeqaatu asii manatti bahar maa baasta waa meeqa na garuu jira yuutuubii irratti nama meeqaatu bahar boo'u qabaa fatiyaa irraa Namni jeenju. Bahar banni fuudhe malee. Michitoo sana arii malee bahar boo qaba. Sin tumne bahar sin tumne sin arrabsin ni fuudhe ni fuudheen yoo fuudhu baatee haa fuudhu eega maqaa itti buute. Innis maqaan isaa bu'ee. Fuudhu gaa fuusi Ibrahim ammaati Maqaan biraa bu'ee hojjeta. eessa? Fuusi siree fuudhu Eessa gad deemta? Fuudha isaan waliin. Eessa gad deemte? Ati numaa warra nan jaalachuu jirta. Fuudhu gabamaa ililli si ergate ililli si bite. Jaarsa sirra fuudhee irra ni du'ee turre hojii biraadha. Ati laa ani nama akkasillee miti ati ililli si ergate na bira. Ililli maal ergatte? Kana silaa asuma. Saayinoo baatii torbaan guutuu ala ta'u na aarse malee. Dhalaa achi deemtaa ol deebi haa. Dhala masra yoo fuudhe maal qaba ilillii inni dhalaadha. Miskiina maal. Ol deebi kottu amma. Ol deebi. Mana na dhiistee deemuun daawwattoota kiyya Fatiyaan aartee jirti waa nama eemuu miti mana na dhiistee baate garuu kunoo ni agarta walumaan agarra. Ilillii fuudhuun qabu ta biraa yoo taate humaatii miti jechuu jirti. Anis ilillii sana fuusisuun qaba kalaas fuudhu qaba baara ilillii. Anaa fuusisa kunoo mana niin qaba mana mana kebilii meeqa kutaa meeqaan galaa haa fuudhu yoo fuudhe maali miskiina isiin isiin. Kana yoo kana natti aartaniis natti aara. Baar fuudhu qaba fuudhu qaba ililliin tun miskiina. Dhalaa bakka hin qabne fuudhu qaba fuudhu qaba. Natti aaraa yoo feetan daawwattoonni kiyyallan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin kaameeraa kun qabdu kaameeraa kiyya telefoona fudhadheetiin biyya deema kalaasan. Baar illee isiniif hin deebisa yaada isaatiin ni ilaalla. Waan kana baar fuudhu qabaan jee yoo baar na didees yoo na hayyamees waliin laallaa nagayaan turaa.